Amma karaa dubbii olii gadi waan hin taane nu barjuu dhiisiiti. Daa'ima ta'e beektaa? Ee nan fedha namni daa'ima hin feene jira. Akkasii yoo Ee yallaa ka'ee maasa. eessa si yaasa? Been Eessa deema? daa'ima fedha hin jenne amma. Yoon daa'ima fedhee hoo? Kalaas beeni kaa bakka isin jirtu si geesse. Eessa? Iddoo isin jirtu si geesse dhattee fudhattee daa'ima. Maa fiddeen dhufin an kan hin dhaqu. An kan hin dhaqu maaliif fiddeen dhufin? An dhaqu malee sitti hin kennammoo. Moo farrameen si fuudhedha daa'ima kee? Faramtee fudhatte. Akkuma keessatti dhattee fidda. Otoon dhugumaan ta'e gocha keessan hundame nan beekan daa'ima fudhata. Eessa na geessuuf ati? Akkuma niitii Yaa keetii. akii bakki si geessu hin jiru daa'ima kan kee dhattee fudhattaa beenu daa'ima kan daa'ima jettee bakka hunda olii gad deemtee yaani bakka seeraattee mataa nu horeessu jirtu yaani dhiisiti. Isa hunda dhiisi daa'ima waan kee feetami been daa'ima keessi kenneeti an nagaan jiraachuu barbaada. Haa daa'ima natti kennite nagaan jiraatta? Dhaqiiti taaksii qabadhuuti fidiiti kottu akkasitti nagaan jiraadhu. Namni nagaan jiraachuu si dhoowwu hin jiru. Daa'ima illee dhattee fudhachuu feetu jechuudha. An daa'ima kiyya nan fedha. Asitti yoo naa fidde fedha. Akkas ta'uu baannaan immoo seerru naa fuudha. Daa'ima kan keellee Kanaaf yoo hin dhiphatina. daa'ima kan keellee yoo naqee bakka kanatti si fide malee bakka isiin jirtu dhattee iddoo kanaa fudhuu siin jedha dhattee hin fudhattu jechuudha. Hin fudhadhu. Siif ishii amaneemu. Otuma kokkeen koo asitti na citee mee sin faana hin deemu. Waan sin nyaata naa kennitanis otoo hin du'een nyaadhu. Bakka wallee sin faana otoo hin du'een dhabu. Akkasii mire. Ee akkasi. Kala daa'ima kan feetu mure bakka seeraa dhattee kisi wanna godhamu gosiftu. Maalin geessu? Haqsiiftamu haqsiiftu. Hin aksiisu. Maali? Akkasuma. Akkasuma. Aksiisuuf hin siqe. Laman jaalatanii dhagee laman jaalatanii takki bakka seeraa dhaqi daa'ima wannaa nurra haqsiisi takki ammoo beenu daa'ima kan fudhadhu. Beenuuti fidi yoo fidde mee allakkiin hin jenne. Dhaqii fidiiti daa'ima kiyya nan fudhadhaan. An asi si fiduu feena dhattee akka fudhattu fedha. Dhaquun feene re'ani akkam taata? Akkam taata mee dhaquun feene? Akkasii mire. Ee. Waan isin deemtanii nan beeka. Waan isin deemtanii waan sammuu keessan isa qafoo kana keessa jiru hundayyuu nan beekan. Sammuu keenya keessa maaltu jira? Bakka ati na geessu deemtes akkuma niitii keessa na nama. Eessa si geessu deema? Achi deema harka dhedheeratiin. Bakka si geessu deema eessa? Achi deema harka dhedheeratiin. Waa waa argee akkamii haasofta bakka ta'e? Argee jira daannarra. Osoo waan du'a ala Argee jira. osoo hin beekin akkuma jettee bakka as jettee wanni itti hantu maali? Sin galchu isa wanti itti aanu. Waan itti anuuf sin galchu. Giddiin na fuutee deemtamu. Iska koo giddiin na fuudhii deemta. Kalaas yaa deemi wannaan nurraa kaas yaa been daa fudhadhu. Hin kaasu. Hin kaasu. Kaasuuf hin si kassase. Tamaan bee mucoo fudhadhu. Hin fudhadhu. Ol ka'i yalla nuus. Aaba deemnarraa. Ol ka'i deema ol ka'i kalaas hin deemu ol ka'i hin deemna. Hin deemu eessa hin deemu. Hayya lafa ka'i. Achi miila gadi qabi. Ka'i isin jedhe. Ka'i isin jedhe. Hayya nuus. Hin ka'u. Eessa si faana deeman? Maa iitaree gandarra deema. Sin galchu. La gandarra deema maa iitaree Sin galchu. Mucoo Ani namitti kee miti gandarra hin deemu. Ani ishii miti. Ishiin as eedemo kan hin gandarra Tamam, deemu. la, Ani mucaa- hojii koo dhaqaa hojii kooti manatti hin galu. Tamam, Malee ganda la, la, namaarra hin deemu akka dhageeffa- keessan akka dhageeffadhu. akka keessan akka kadhata oliif gad mandarra Afaan hin hin deemu. Achi banne- gadi qaabii waan kana gaafa baasuu si kaa'u. dandeessu. Hin danda'u. Ee ee achi narraa deemu. Ka'i gabba. Achi narraa deemu. Deemu. Ka'ii gadi bahi. Achi narraa deemu. Deemu. Kootu gabba. Hin ba'u. Kootu gabba. Keessatti hin gabba. Kootu Hin ba'u. gabba. Hin ba'u. Mucoo ofiitaa mire. Bee Hin mucoo bira si fedhu. geessu. Hin fedhu. Mucayyuu bira si geessa bee. Nan geessitu. Hin dhaqu. Kana nama amaa afaan dubbatanii dheebar. Sin galchu yoo nafaan banee sin galchu. Asiin namitti addaan mana itti iyyita. Ana addaan kophanna iyyita. Gandarra deemtee addaan iyyita. Bakka seeraa Sini kan gandarra hojii Addaan maa bakka- bishana bakka- hojii dhabee gandarra hin deemu. bakka seeraa addaan ka iyyu si. Tama mucoo beenu sii kenna hin fedhu. Maal feetaree tama narra. Akkuma fuutetti akkuma fuutetti miilaan mataa na dhungattee asumatti fiddi manuma kanatti fidda. Bakka sin nageessitan nan beeka sin lachuu musiitoota. Dhageeffadhu asamma yaani dubbii nama waan akkana kana dalagii siin jedhee si duuba deebi'ee si kijiba si si micciiraa illee hin beeka. Abdii Baga. dhageeffadhu. Maqaa abdiin Abdii, maqaa dhageeffadhu. abdiin Dhageeffadhu. afaan Abdii. kee kanatti maqaa abdiin fidii. Abdii dhageeffadhu an fuula keessa. Deema achi miila miila gadi qabi. Achi Itti gadi mee qabi jira. miila kan kee. Abdii yaani Achi deeme abdii lama gadi bu'i. waa'ee dalagaa walitti akka takkaan beekan si galee. Yoo ka abdii sun si baasu yoo ka abdii Na sun baasa dhageeffadhu. alhamdulillah abdii na baasa. Na baasa si Yoo galchu. yoo ka inni sun si baasu walumaan kan yaani teenne kalaalu ta'a. Garuu amma booda si'ii namitti taalee tuucu taanaan Amma dhuftu jeshi keessa baase. Dhageeffadhu. Jeshi keessa baase si Dubbii takka dhageeffadhu. Dubbii takka itti dubbattee afaan itti babbantee anallee booda na duuba deemee maqaa na balleessitee bakka seeraa sana fudhattee guyyaa biraa waa dubbattee bakka seeraa sanis dhagee amma ammaa sana dhageetti itti uummata sana. Itti himi. Beenuu jennaan Itti himi. nafaana deemuu diddee jedhaan. Isaanumaan beelan afaan deemaati fuudhaati geessaa. Isaan maaf nafaana deema? Ati haadhaatu didde isaan ganaa achi deemee nafaana deemee daa'ima fuudha jechuudha. Dhagee itti hima. Arra booda yoo ati daa'ima tana fudhachuu dhiisi yoo ijuma tan ta'e tanaan daa'ima tana garte. Atu yoo booche sii deebisu Dhageeffadhu. hin jedhin. Ijuma ta'e tanaan yoo daa'ima tana garte angurdii kan sirraa baasee uffadheeti kofoo kana sii kenneeti akkasii hojii jira laata. Inshallah guyyaa sana Waamee kanarra irratti dalagisiin naan jennaani Deemi, waan akkana kanii dhageeffadhu waan akkana irra hin dalaginii jedheeti haga ammas irraa itti seeru innu ana. Seenu. Sii galee guyyaa dheengaddaa ha osoo akka isi summii si nyaachifsanii qoricha guyyaa achi si hambistu si nyaachifteeti sila akkana teette afaan hin bantu ati sii galee. Sin miti Kanaafuu dhageeffadhu sin siima fashaleessa. dhageeffadhu kanaafuu yaani beenu mucooti fudhee nan diddee mire. Fudhadhu. Amma booda deebitee waan mijoota kana yoo ka dubbattu taate namni si ajjeesisu isiisu hin taane ana. Na ajjeesutti ofii duuta. Na ajjeesutti ofii na dura qabirii seenta. Boolatti naa qottu sana keessuma seenta ofii keetii beeku. Warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattanii bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha har'a wanti isinii qabadhee dhufe maali yoo jettanii har'a ajjeetu manatti na eegi dhufaa hin jiraa naan jedhee hin dhufiin maal fuutaa dhuftaa jaartiin kee amma mana hin jirtuutiin maal gootaa jennaani laa dhufu malee dirqama naan jedhe dirqama dhufuu qaba naan jedhe ani garuu hin dhufiin wanta as dhuftuuf hin jiru wanti mana kanaa fuutu hin jiru hin jedheeni inni immoo lakkee dhufu malee manumatti na eegi naan jedhe maaliif akka dhufan hin beeku jechuudha maali isaan lachuu baqa na cinqanii jiran samoona kana baqa arguma isaanii iyyuu hin fedhu jechuudha ijumaan argaa isaanii iyyuu hin fedhu isas ishii ijaan argaa isaanii hin fedhu jechuudha maaliif erga akkas na godhanii immoo erga boolla kana hundayyuu naa qotanii argaa isaanii hin fedhu jechuudha nama akkamitti akkana namatti yaadame nama akkamitti bakka wayii nama geesse hidhaan irraa hiiki namaan jedha maaliif yoo akka hin hidhamne barbaadan daa'ima kiyya naa deebisanii kun waan namatti ulfaatu miti daa'ima naa deebisanii isaanillee natsaa isaanii bahuudha qulqullummaa isaanii bahuudha malee akkasitti ishee kootu jedheeti bakka wayii geessiti bakka akkasitti tumsiisin kunis garuu natti ulfaataa jechuudha akka kiyyatti natti ulfaata maaliif nama wajjin nyaatanii dhugan dhiisiti jaarsaaf jaartii dhiisiti xilaan namtu akkas waliin godhu jechuudha achiin baay'ee tokko na gaddisiisa jechuudha baay'ee tokko na aarse ishiin illee akkasuma jechuudha. Amma wanti dura akkuma guyyaa tokko viidiyoo isinii waraabe kootu misaa si affeeraa jedhee anillee harkatti didee misaa affeeraa kuna keessas waamatu jira jedhee tan didee jechuudha har'as wayi malee nan dhufa naan hin jedhu jechuudha isaan yoodhuma waan tokko narraa barbaadanii nan dhufas naan jedhu affeerraan misaas ishiinis baqa yoodhuma waan tokko narraa barbaadu jechuudha afaan natti toltee baqa akkasii akkasii godhu akkanasii godhu naan jette nan beeka jechuudha goyocha isaanii isaan yoo waan tokko narraa barbaadan malee waan tokko yoo narraa fedhan malee akkasin jejjedhanii jechuudha akkasin goggodhatanii jechuudha amma immoo achiinis nagaadhaa miti kan dhufu nagaaf miti kan dhufu hin dhufin jedheeraan gisee meeqa deddeebi'etti mee inni immoo manatti na eegdu malee naan jedhee amma bakka erga nan dhufa malee jedheeti amma manni kun manuma isaatis illee haa dhufun jedha haa dhufun dhoobu kaameeraa kiyya keewwadheetanii waan tokko yoo na godhes anaaf kun hunduu ragaadha waan ta'eef waan barbaade haa himatu jechuudha kaameeraa garuu nan dhoksa isa fuulduras otoo hin ta'in isa fuulduratti yoo ta'e immoo fuudheetu caccabsa jechuudha. Akkasin isiniin jedha amma dhufutti kaameeraa kiyya keewwadhee ana qofa osoo hin ta'in ani qofa dhagaa osoo hin ta'in isinillee asumaan kan dhageessan ta'a namni hunduyyuu akka dhaga'u ragaa naa ta'a jechuudha. Haasaa kana booda maaliif isaan lachuu yoo haasa'anii ka'an yoo waa je'anii ka'anii nama tokkotti illee yoo nan himadha jette yoomsiin jedhu yoomsiin jedhanii si salphisu. Kanuma afaan isaanii kana keessaa bahe ani hin jenne jedhanii nama kaaduu jechuudha isaan lachuu isaan lachuu kanuma akka waliiti hin jenne yoomin jedhee eessatti hin jedhee siin jedhanii si salphisu namarratti jechuudha. Maaliif kanaafuu viidiyoodhuma qabaattee ragaadhuma qabaattee ragaa tokko faana yoo waan tokko himachuu barbaaddes ragaadhuma faana Yoo himatte bareeda akkasitti bareeda jechuudha. Yoo illee isaan namarratti si salphisan ati ragaa qabda jechuudha. Kanaafuu amma dhuma viidiyoo kiyyatti na hordo amma dhuma sagantaa kiyyatti na hordofa. Eenyu seeni banaadha. Banaadha seeni siin jedhe barri deebaan oliini. Nama waliin maal jirtu? Nama maalii wajjin mara jira. Jaartii kee yoo taate deemtee dhufin siin hin jenne yoo ishee barbaacha dhufte hin jirtu kun asumaan deebi'uu dandeessa. Karuma dhufteen deebi'uu dandeessa yoo ishee barbaacha dhufte. Maali osoo oluun seenne dubbiin nama eegaltu maal isaati? Maal dubbiin si eegalee yoo ishee barbaacha dhufte isheen hin jirtuun siin jedhe. Ati maali jaartii namaati? Ani moo jaartiif jaarsummaan keenya darbee jira keenya. Darbee jira. Maal barbaaddame atam? Eenyu darbee jira? Atamma maal barbaaddame sarara hin jirruuti? Maa afaan dheerata? Maal barbaaddaan siin jedhame? La maa afaan dheerata siin jedhe. Afaan dheerachuu hin jiru maal barbaaddaan siin jedhe ani deemuuf na riifadha. Kana durallee guyyaa tokko misaa nyaannaa bee jennaan harkaa yaani waan ati haasoo jirtu turte yaani yaadatta. Ani misaa nyaachisuu kee kanaame jiru hunda dhagayeera. Icciitiin jiru maal? Misaa nyaanne jettee waan ati na gochuu deemtu dhagayee jira. Icciitiin jiru maal? Maal dhageessa? Wanni dhageessa maal? Waan hunda dhagayee jira. Maal dhageessa? Bakka caaltuun gowwaadhaa akkuma barbaannetti oliif gad harkisna jettanii yaaddu ati ishiin. Akkas yaaddu? Akka yoo yaaddu ta'e yaadina. Yaa kee ati qoy garuu hundattuu qoy ati rakkoodhaas hin jedhe bara. Garuu hundattuu. Rakkoodha. Kootu misaa nyaadhu. Kootu waan kana akkana godhu. Kootu waan san bakka san dhaqi. Iddoo kana kootu waa si kenna. Bakka kana ta'e akkana si kenna. Kan natti kennitu manatti natti hin kennitu maal natti kennita sila. Otoo amma dhuguma nama namaa yaadeeti misaallee namaa yaadeeti manumatti illee namaa fidee dhufa. Otoo akkas goota sanuu hin nyaadhu. Ganaa alaa misaa alaa baadhee mana si fidee jechuudha. Bakka si yaame dhuftee nyaattu jechuudha. Otoo nama namaa yaadeeti jechuun jechuudha. La bakka si yaame dhuftee nyaattu ganaa yaani bakka biraatti si baadhee si kadhataati wanna si godhaa jechuudha. Amma otuma fiddee nyaadhu. Otoon siin jedhe malee otoo nama nama yaade tokkooti. Bakka ishiin diddeemi hin bahu jetteemi jedheetu namni safariidhuma fidee dhufaa jechuudha. Si fiduu hin dinne abbaate qabsa. Si fiduu naan jette? Mana si fiduu hin dinne hin barbaadu naan jenne. Ani otoo fiddee nyaadhuun siin jedhe garuu osoo nama yaadu tokkootiin siin jedhe ati moo yaaddu ati yoo yaaddee beekta. Yaadeen beeku mure amma karaa dubbii olii gadi waan hin taane nu barjuu dhiisiiti. Daa'ima ta'e beektaa? Nam fedha namni daa'ima hin feene jira. Akkasii mure? Yallaa ka'ee haasa'u. Eessa si yaasa? Been. Eessa deema? Daa'ima fedhe hin jenne. Yoo daa'ima fedhee hoo? Kalaas beeni kaa bakka hin jirtu. Eessa? Iddoo ishiin jirtu si geessee dhattee fudhattee daa'ima. Maa fiddeen dhufin an kan hin dhaqu. An kan hin dhaqu maaliif fiddeen dhufin? An dhaqu malee sitti hin kennammoo. Moo farrameen si fuudhedha daa'ima kiyya. Farramtee fudhatte dhattee? Akkuma keessatti dhattee fidda. Otoon dhugumaan ta'e gocha keessan hundame nan beekan daa'ima fudhata. Eessa na geessuuf ati? Yaa akii bakki si geessu hin jiru daa'ima kan kee dhattee fudhattaa beeknu daa'ima daa'ima jettee bakka hunda olii gad deemtee yaani bakka seeraattee mataa nu wareersu jirtu yaani dhiisiti. Isaa hunda dhiisi daa'ima waan kee feetami been daa'ima keessi kenneeti ani nagaan jiraachuu barbaada. Haa daa'ima itti kennite nagaan jiraatta? Dhaqiiti taaksii qabadhuuti fidiiti kottu akkasitti nagaan jiraadhu namni nagaan jiraachuu si dhoowwu hin jiru. Daa'ima illee dhattee fudhachuu feetu jechuudha. Ani daa'ima kiyya nan fedha asitti yoo naaf fidde fedha. Akkas ta'uu baannaan immoo seerru naa fuudha. Daa'ima kan keellee yoo daa'ima kan keellee yoo dhaqee bakka kanatti si fide malee bakka ishiin jirtu dhatteeti iddoo kanaa fudhuu siin jedha dhattee hin fudhattu jechuudha. Hin fudhadhu siif ishii amaneemu otumaan kokkeen koo asitti na citee mee sin faana hin deemu waan sin nyaata naa kennitanis otoo hin du'e hin nyaadhu bakka wallee sin faana otoo hin du'e hin dhabu. Akkasii mire? Akkasii. Kalaas daa'ima kan feetu mire bakka seeraa dhattee kisi wanna godhamu goosiftu. Maalin geessu? Haqsiiftamoo haqsiiftu? Hin haqsiisu. Maali? Akkasuma. Akkasuma. Haqsiisuuf hin siqaa. Laman jaalatanii dhagee laman jaalatanii takki bakka seeraa dhaqi daa'ima wannaa nurra haqsiisi takki ammoo beenu daa'ima hin fudhadhu. Beenuuti fidi yoo fidde mee allakkiin jenne dhaqii fidiiti daa'ima kiyya nan fudhadhan. An si fiduu feene dhattee akka fudhattu fedhe. Dhaquun feene dha akkam taata? Akkam taata mee dhaquun feene? Akkasii mire? Waan isin deemtaniin nan beeka. Waan isin deemtanii waan sammuu keessan isa qafoo kana keessa jiru hundayyuu nan beekan. Sammuu keenya keessa maaltu jira? Bakka ati na geessu deemtes akkuma niitii keessa na nama. Eessa si geessu deema? Achi deema harka dhedheeratiin. Bakka si geessu deemes. Achi deema harka dhedheeratiin. Waa waa osoo argee akkamii haasofta bakka ta'e. Argee jira deemnarra. Osoo waan du'a Argee jira. Osoo hin beekin akkuma jettee bakka as jettee wanni itti adduun maali? Sin galchu isa wanti itti anuuf. Waan itti anuuf sin galchu. Giddiin na fuutee deemtamu. Iska koo giddiin na fuudhii deemta. Kalaas yaa deemi wannaan nurraa kaas yaa been Hin kaasu. Hin kaasu kaasu fensi kassase. Tamaan bee mucoo fudhadhu. Hin fudhadhu. Ol ka'i yalla du'as. Aaba deemnarraa. Ol ka'i deema ol ka'i kalaas hin deemu ol ka'i hin deemna. Hin deemu eessa hin deemu. Hayya lafaa ka'i. Achi miila gadi qabi. Ka'i isin jedhe. Ka'i isin jedhe. Hayya du'as. Hin ka'u. Eessa si faana deeman? Maa iitaree gandarra deema. Sin galchu. La gandarra deema maa iitaree. Sin galchu. Mucoo Ani namitti kee miti gandarra hin deemu. Ani ishii miti. Ishii na seete moo kan hin gandarra deemu. Ani hojii koo dhaqaa hojii kooti manatti hin galu. Malee ganda namarra hin deemu akka keessan akka akka keessan akka kadhata oliif gad mandarra hin deemu. Achi gadi qabi. Waan kana afaan si kaa'an. Kan mucayyoon feene maali bakka hunda dhaqxeeti. Maa fiddeen dhufiin mucayyoo maa fiddeen dhufiin maa fiddeen dhufiin. Si baadhee dhufuutti dhaqxee fudhata hin jedhu. Haa maa simiti kan baatee achi geesse akkuma baatee achi geessetti baattee fidde. Mis baattee fidde gana miila sharraabaa fidda naa fidda miila kiyyallee raabde. Eenyu Simo? Si kaa'ee. Simo. Afaan hin dheeratin miti. Afaan hin babbanin. Nan babban. Sitti mee jira? Nan babban. Amma kaatee hojii deemta? Hin deemu. Eessa si faana deemu? Tamaan kan deemne maa an barre yaani maal maaf dachii balleessan ta'e ati mucaa iddoo akka hin barbaadne dhibbaa dhibba si galee jira. Haa hin barbaadu mee? Naa galee jira. Sinin galchu barbaadee Akka hin barbaadne mucaa hin barbaaddu dubbii barbaadda akka barbaaddu si galee jira. Ani naa Baga dubbii barbaade baga. Si galchu waan dubbii barbaade. Alla lafa rakkisee mana kaasii baata. Maal harkistee na baasta? Humna maaliitiin harkistee na baastaati? Humna maaliitiin? Ee. Amma harkisee akkas baasee? Na harkistee na baasuu hin dandeessu. Hin danda'u? Ee. Ee achi narraa deemi. Ka'i gabbe. Achi narraa deemi. Ka'ii gadi ba'i. Achi narraa deemi. Deemi. Kootu gabbe. Hin ba'u. Kootu gabbe. Eessatti hin gabba. Kootu gabbe. Hin ba'u. Mucaa ofiitaan bire. Bee mucaa bira si geessu. Hin fedhu. Mucayyuu bira si geessa bee. Nan geessitu. Hin dhaqu. Kana nama maa afaan dubbatanii dha bara. Sin galchu yoo afaan banee sin galchu. Asiin namitti addaan mana itti iyyita. Ana addaan kophanna iyyita. Gandarra deemtee addaan iyyita. Bakka seeraa Sini kan gandarra deemaa oolu. Bishaan hojii dhabee gandarra hin deemu. Bakka seeraa ta'e addaan ka iyyu si. Tama mucaa beenu sii kenna hin fedhu. Maal feetaree tama manarra. Akkuma fuutetti miilaan mataa na dhungattee asumatti fidde manuma kanatti fidda. Bakka sin nageessitan nan beeka sin lachuu musiibsoota. Dhageeffadhu amma yaani dubbii nama waan akkana kana dalagii sin jedhee si duuba deebi'ee si kijiba si si micciiraa illee hin beeka. Abdii dhageeffadhu. Maqaa abdiin maqaa abdiin dhageeffadhu. Afaan kee kanatti maqaa abdiin fidiin. Abdii dhageeffadhu an fuula keessa. Deema achi miila gadi qabi. Achi keessa miila kan kee. Abdii yaani. Achi deeme abdii lama gadi bu'e. Waa'ee dalagaa walitti takka takkaan beekan si galee. Yoo ka abdii sun si baasu yoo ka abdii. Na baasa alhamdulillah abdii na baasa. Yoo ka inni sun si baasu walumaan kan yaani ta'e kalaalu ta'a. Garuu amma booda si'i namitti taalee tuutu taanaan. Amma dhufte jeshi keessa baasa. Dhageeffadhu. Jeshi keessa baasa. Dubbii takka dhageeffadhu dubbii takka itti dubbattee afaan itti babbantee anallee booda na duuba deemee maqaa na balleessitee bakka seeraa sana fudhattee guyyaa biraa waa dubbattee bakka seeraa sana dhagee amma ammaa sana dhageetti itti uummata kana. Beenuu jennaan nafaana deemuu diddee jedhaan. Isaanumaan beena nafaana deemaati fuudhaati geessaa. Isaan maaf nafaana deema? Ati haadhaatu didde isaan dhuganaa achi deemee nafaana deemee daa'ima fuudha jechuudha. Dhagee itti arra booda yoo ati daa'ima tana fudhachuu dhiisi yoo ijuma tan ta'e tanaan daa'ima tana garte. Dhageeffa ijuma ta'e tanaan yoo daa'ima tana garte angurdii kan sirraa baasee uffadheeti kofoo kana si kenneeti akkasii wal jijjiira laata. Inshallah guyyaa sana natu sitti uffisaa beenu. Yoo ati booda miila na arraabattee miiluma kana dhungattee daa'ima ijuma ta'e na Miila kan si arraabu dhiisi ati immoo miila kiyya dhixxeetu. Miila kiyya dhixxeetu. Afaan babbanin afaan babbanin barbaachisa. Maa'i maa maa afaan afaan maa'i maa'i deemi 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 daa'ima kee fudhu beenu sin jedhe didde kana kana booda wanta sana Waan barbaadeen fedha. Waan barbaade. Kalaas been Achi deemnarraa. Been jennaan diddeemi. Waan biraa waan rafee. Hin deemu. Maal fayyadamee irraa waan biraa? Omaa sirraan fedhu. Deemi. Daa'ima kiyya akkasii fuutetti akkasumatti asitti fidde. Akkasumatti dhiiga si boochisee malee fudhadhu daa'ima kiyya. Na kadhattee sayyuu na kadhattee miila kiyya dhungattee mataa kiyya dhungattee akka rabbii salaatamitti naa salaattee kanaa. Akkasiimi? Ee. Hayyee dubbii tana kaadhu barreeffadhu. Ati immoo barreeffadhuuti kaawwadhuuti harka kee irratti barreeffadhu yoo barbaadde. Yoo an namitti mush anaa miti ofii kiyyaalee sun tuqu namitti matanaan akka ati ilaali maraatteeti takka of hin beekne waan si hin goosin hawaasa kan beeku. Ati immoo ani sin hin sodaatu. Waa meeqa sirratti dalaga isii dhageeffadhu. Waa meeqa irratti dalaga isii naan jennaani waan akkana sanii dhageeffadhu. Waan akkana irra hin dalaginii jedheeti haga ammas irraa itti seeru ennu ana. Si galee guyyaa dheengaddaa osoo akka isi summii si nyaachifsanii qoricha guyyaa achi si hambistu si nyaachifteeti. Sila akkana teete afaan hin bantu ati. Si galee. Kanaafuu dhageeffadhu siima. Dhageeffadhu kanaafuu yaani beenu mucooti fudhee nan diddee mire. Amma booda deebitee waan mucoo tana yoo ka dubbattu taate namni si ajjeesisu isii sun tana ana. Na ajjeesutti ofii duuta. Na ajjeesutti ofii na dura qabirii seenta. Booletti naa qotu sana keessuma seenta ofii keetii beenu. Hattoota sillachuu hattoota akka walii wal argate. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun argitanii dhageessanii jirtanii waan wajjin jedhu jechuudha. Innis akkuma ishii beenu daa'ima sitti kennaa naan jedhee daa'ima natti kennuu miti jechuudha. Osoo daa'ima natti kennuu barbaadan asuma naa fiduu jechuudha. Ishiinis innis daa'ima naa deebisuu miti akkuma ishii faana waliin marjatan sana bakkuma wayii nageessuuf jechuudha. Waan ajiin jedhes hageessan na tumee akkasitti na tumee na dhidhiite deemee jechuudha. Adii naa tumu waan tokko natti hin dhagaamne jechuudhaan amma daa'ima kiyya argadhu tumtuu natti hin dhagaamu. Yoon tumames rakkoo hin qabu jechuudha. Amma nobsaa gaduman liqimsaa jechuudha. Tumaatii kanas gaduman liqimsaa guyyaa tokko immoo ija isaanii keessaa baasuun hin hafu jechuudha. Guyyaa tokko irraa baafachuun hin hafu guyyaa tokko waan kan deeffachuun hin hafu jechuudha. Obseedhuma hundayyuu biraan nan darbaa jechuudha. Isaan lachuu sodaa guddina waan isaan godhatan argitanii baqa hidhaa biyya kanaan beeku waan ta'eef seenaan hin baha waan ta'eef innis ishiinis baay'ee tokko sodaatanii jiru jechuudha. Baay'ee tokko fincaan of keessa buusuu ga'anii jiru jechuudha. Maaliif ani immoo hidhaa kana utuman du'ee kukkuma koo kana otoo hidhaan seenaa ajjeesu malee hin dhiisu jechuudha. Ittuutti na jabeessu malee isaan na laaffisaan jiran jechuudha. Yoo akkana goggodhatanii anattuun itti na jabeessuftuu amilee naa ta'u jechuudha. Isaan akkana naa godhuun isaanii anaaf bareeda jechuudha. Innis waan inni jedhe dhageessanii jirtanii jedhee yaada. Ishii miti anatu si ajjeechisaa naan jedhe. Ishii miti ishiin sin tuttu anatu si ajjeechisaa durallee anatu sirraa dhoowwe amma immoo ana kan si ajjeechisu naan jedhe sinillee kun raagaa naa taatu jedhee yaada. Viidiyoon kunis anaaf raagaadha jedhee yaada. Inshaallah ajjinillee baqa andur du'a kootti hin gammadu se'a ajjiin immoo kan du'a kootti gammadu isa harka tokkoffaa jedhee yaada. Ishiillee miti isa jedhee yaada jechuudha. Amma hordoftoonni kiyyallee warras keessaallee warri na gargaartanillee baay'ee tokko otoo maqaa keessan hin dhahin maaliif yoo maqaa keessan dhahe yoo sababa kiyyaan miidhamuu dandeessu. Kanaafuu galatooma ulfaadhaa kabajamaa yoo viidiyoo kana ilaaltan ta'e warri biyya laasteessanis naa dawwaltanis akkas akkas jettanii natti himtanii warri na jajjabeessitanis naa galatooma naa ulfaadha naa kabajamaa naaf jiraadhaan maaf jiraadhaan isiniin jedha. Du'aa keessanii na bira dhaabbadha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.